Ani karaa jannata ittiin seenu soqee argadhe. Karaa ibidda jalaa ittiin ba'ullee soqee argadhe. Garuu karaa nama jalaa ittiin ba'u soqee dhabe jedhe. Maalik ibnu Diinaar waan jedhe, erga namaa wal barerraa faaruu namni na faarsullee jaaladhee hin beeku, arraba namni na arrabsullee jibbee hin beeku jedhe. Maaliif akkana jetta jedhaniin, kana faarsu daangaa darbaa, kana arrabsu immoo daangaa natti darba jedhe. Imaamu Shaafi'iin akkana jedhe. Irdaa'u naasi gaayatun laa tudrak. Ilma namaa kana jaalachiisuun daangaa isaa itti dhaqqabuun hin danda'amu jedhe. Kinniisa taatee tolchitullee, tiisisa taatee fokkistullee jecha namaa jalaa bahuu hin dandeessu. Yeroo garii nama wajjiin jiraachuu caala adda kee jiraachutu sii caala. Namni fageenyaa si laalee si kabaja. Dhiheenyaan ammoo si tuffata. Namuma gaafa si hin beenne kabaja sii qabutu gaafa si beeku immoo si tuffata. Jaalalli namaa omuyyuumi. Nama arra si leellisetu boru si qeeqa. Qalbiin namaa jannataa miti. Keessa turuuf hin dhiphatin. Gaafa namni jaalala Rabbii maraxatee jibba namaa itti dhiise, namuma isa jibbuu deemu sanillee as garagalchee jaalachiisee ufillee isa jaalata. Nama ammoo waan Rabbi jibbisiisu dalagee, waan fokkuu fi waan badduu dalagee nama jaalachiisuuf jecha deeme, namuma inni jaalachiisuuf deeme sanillee itti garagalchee namni sunillee jibbee Rabbillee isa jibba jedha Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Inna Allaha idhaa ahabba abdan. Naadaa Jibriil. Rabbiin gabricha tokko yoo jaalatu Jibriiliin yaama jedhan. Ani ebeluu ebeluu jaaladhe atis jaaladhu. Dubbiin Rabbi biraa baate Jibriiliin dhaqqabde. Malakaa samii guuttee jirtu kana hundatti lallaba Jibriil. Gaafa warri samaawaataa jaalala walii labse samirraa dhuftee dachii tana buuti jaalalti. Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amalu alladhi yuballighuni hubbak. Yaa Rabbi, jaalala kee argachuu si kadha, nama ati jaalattu ka jaalala kee qabullee jaalachuu si kadha, dalagaa jaalala kee ittiin argadhullee ittiin gahullee si kadha jedha Rasuulli keenna salawaatu Rabbi wassalaamu alayhi. Jaalala namaa caala jaalala Rabbii filadhu. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.